Takka hin qabdu. Takka. Takka. Miila kee caccabsin osoo jajjatu. Miila kee caccabsin kaa'e. Gachiisi. Gachiisi. Nu bishaan na gubu jira bishaan kan irra na jirtu kun na gubu jira. Bareeda, bareeda. Qaamaan wanta kan na gubu jira. Bareeda. Na gubu jira Bareeda. kan. Bareeda. Kunoo mee bishaan maal qaba kunoo? Kunoo. Kunoo. Maal qaba mee? Qabbana takka akkana gannaa bee hoggaa akkana dura akkana fayyaasan ibidda tokko akka irraa deema hoggaa kan rafi akkana qabbana takka akka gannaa Haala bee. as kaa dhugi sanii fi dhugi sanii jira. Dhugii fiti. Hanqa kana dhugii fiti. Kadawaa maaliif? Yoo ifi yaadde dhugii fiti hin beektaami. Hoo dhugii fiti. Oowwan kola duraan akka hoggaan duraan seerku kanatti oowwi. Oo, dhugi. Qaamni hundi kan sinna gubate hoggaa bishaan kana irra riitu. Qabbanoo takkaatu kana gubbaa gannaa seera. Rabbi isaa qabbaneessoo dhugi. Hoo qabi dhugi. Jaartii keetiin siin qaalattee harkan ta'u gubbaa dhaabbattu dhiisi. Hoo. Hoo. Dhugi. Maaliif? Aboo bishaan dhugi dawaadha. Dawa. Dawaa shayitichi kee siirii si dalagee fi buqqana si godhu jiru sani. Dhugi. Siiriin isaa sirraa eeggatti. Fiti. Fiti. Namni ibliis jala deemu ibliis ta'a. Hai. Hai. Hoo. Eh? Namni ibliis jala deemu ibliis ta'a. Yaa daa sheetichi waa takka. Kana shayiticha kennatan. Dhugi yoon dhugine maas bittaa kanaan sirra naqa. Yaa daa sheekh kiyyaati yoo. Qasaat. Dawaa shaqaa keetiin beektu. Daa sheetichi kiyyaa boo. Bismillah ji. Bismillah ji. Huh? Bismillah ji. Bismillah bismillah. Bismillah ji. Bismillah bismillah. Bismillah. Liqimsi. Dhugi. Liqimsi. Liqimsi. Bismillah ji liqimsi. Liqimsi. Bismillah ji. Yaa maal wanni Bismillah katta ji. wanni katta dhaa maal? Bismillah ji. Bismillah. Gadi hin tufin. Liqimsi. Liqimsi. Aboo liqimsi. Bismillah ji. Maal wanni katta dhaa? Ayi. Manni adda ho'itii. Liqimsi. Liqimsi. Yaa wanni adda ho'itii. Liqimsi. Maal itti goonee miti? Oo dawaadha. Sheetii kana kan. Maal? Hin tufin. Bismillah ji. Bismillah ji. Liqimsi. Yalla. Karaa sadii. Bismillah ji. Bismillah. Ni adda ho'i. Ni adda ho'i. Ni adda ho'i. Ni adda ho'i. Ni adda ho'i bari yaa. Ogguun adda kana dhugeen ni baay'ee. Dawaan sheetii kiyyaa kanaa miti bari. Kasaati boo yoo qabu. Dawaan tajaajila kiyyaa koo. Bismillah. Bismillah bismillah. Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah. Bismillah bismillah. Kottu kottu dhugine deebii dhugi. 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 Bismillah ji. Bismillah ji. Bismillah ji dhugi. Dhugi. Liqimsi. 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 Waa liqimsi. Liqimsi. Awwa. Waa daraa hojii kanaan miila isaa malee. Ni adda ho'itii dhugee riisi. Oh, oh. Ni adda ho'itii dhugee riisi. Oh. Ni adda ho'itii dhugee riisi. Oh, oh. Dakuutti kan kan dakuutti. Eh, Kana oh. mataa hunda kan Sheeticha kana kan yoo. Kan na Ni gurgure. baay'ee na jaal kana dhuge jee. Sheeticha kana kan yoo. Sheeticha kana kan. Najaaj. Yee. Eh? Kan. Warri mana mulukaan nama isa Mulukaan ta'a. Mulukaan. Tokkoomsa. Muluka. Yee. Eh? Kan. Eessa kutte ati muluka? Mulukaan hin jirtu maal jette? Eh? Magaalaa kotte. Eessa kutte? Eh? Yoo masii danda'u. Namichi sitti bara si dura maraachee otoo asitti godheeti wallummaa sheeka malee afaan wallaaltee sheeka malee nama biraa wallaaltee kana godhattuuf Hai. namicha akkanatti godhe. Sella. Oo bishaan naa dhuge. Mulukaan si kan. Eh? Dhugi. Yaa jaartiin shakkeen natti deeman. Dhugi dhugi. Amanuun dadhabee bara. Si hunda'u nama natti deeti. Si hunda mana na fiddeeti guyya dhiyootiis si na qabsiiftee manatti arra ammaa sunoo tam akka jireenya kiyya balleessuudhaaf ta dhaabbatte isin sunoo hojii tiyya hunda ta dhaabde akka agartee intaltala toletti. Ati hojii ta'e ni mee malee. Eh? Hoo dhugi dhugi. Dhugi. Hoo harka sadii dhugi. Eh? Jireenya kee mulukaan tolchu jirti yoo dhugi. Balleessitee bara isin jireenya kiyya hunda. Aneen. Baari bara ammaan seerkee sagalumaaniin si beeke. Dira reefas teessee dhuftee teessee dhufu ban agarree sagalumaaniin ammaan ta seerkee. Ammumaan seerkee hoo. Ammumaan seerkee hoo. Amma nagarte. Eh. Nagee qabde. Hai hai. Yaa waan si hunda dhiiseetiin jira. Magaalaa hunda egaa fatiyaan hundi haa galatoomtu jechaa hin jiru haa galatoomtu isiin na wallaane bira kiyaan hunda na wallaantee mustee bakka bira dhaabbattee jee. Akkasa jirta. An duraan jaalala yaartii allaa bishaan tokko irraa waraabe. Nama jaan malee allaa hamtuu nama gaarii isiin faarsaa ture allaatiin akkasuma. Ee akkasuma. Anis gaariidha. Na dhabamsiisuu dhufte allaatiin maatii isa dhabamsiisuu. Namsun dhufne nama. Dhugaa naa himi haa sira manne dhugaa naa himi. Namsun dhufne anatu obboleessa kiyyaa kamti sira bisaa dhufe. Ayyoona taate jireenya kiyya akkasitti balleessanii nama kana daaraa godhetumaan dhamaasee mana galchee waan nama dabaraa. Rabbiin akkas hin jenne. Nama dhiiga si obaase aannan obaasii jee Rabbiin. Nama hamtuu sirra dalage kheyrii dalagii fi jee. Awwiliin kheyrii si dalaguu ta'a. Galatoomi waan na gooteef yoo dhufe. Bara irra buttiin jira bara. Galatoomi waan jireenya kiyya balleesseef yoo dhufe. Dhugi dhugi. Wayii yaa wayii. Hoo hoo. Wayii. Ah, Hin boo'in yoo dhugi. Ati obboleessa kiyya narrallee dha hoo. Wayii. Hoo hoo. Barshee malee jechuma kana garaa dhanaasee wayyaa. Jecha kan. Barshee malee na dogoggorsiisee bara akka malee na dogoggorsiisee osoo hin beekin maallaqa hundi rakkate. Hoo hoo uma. Baa obboleessa keeti nama. Wayii akkana siyaa. Hoo hoo dhugi. An nama nuuni si tuqani. Wayii akkana siyaa. Sinni si tuqani. Sinaana taatee lubbuun si baasaa bara. Sin baasu wallah. Sinaana taatee lubbuun si baasa. Akkaatii biyya dhoowwitee ni dhiiftaa si dhiisan mataa si dhiyeeti si dhabamsiisaa bara. Sin baasu ani lubbuu dhugi. Hin boo'in. Obboleessa keeti. Maali maal qaba bishaan? Maata kan qabu. Hee? Maata kan qabu. Maal qaba bishaan? Maala? Haa bishaan maal qaba bitti? Maata kan qabu. Bareeda bishaan. Takka. Mee dhugeetimma mee dhugimma. Hai. Maala? Maala? Waa tuqee shurufkaadha. Takka hin qabu. Shurufkaadha qaba. Takka hin qabu takka. Hee? Takka hin qabu. Takka. Takka. Miila hin caccabsin osoo jajjatu. Miila hin caccabsin taa'e. Gachiis. Gachiis. Nu bishaan na gubu jira bishaan kan irra na jirtu kun na gubu jira. Bareeda, bareeda. Qaamaan hunda kan na gubu jira. Bareeda. Na gubu jira. Bareeda. Bareeda. Kunoo mee bishaan maal qaba kunoo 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 maal qaba mee? Qabbana takka akkana gannaa bee hoggaa akkana dura akkana fayyaasan ibidda tokko akka irraa deema hoggaa kan rabbi akkana qabbana takka akka gannaa Ani as dhugi sanii fi dhugi sanii jira dhugii fiti hanqa kana dhugii fiti Kadawaa maaliif? yoo ifi yaadde dhugii fiti hin beektaami hoo dhugii fiti Oowwan kola duraan akkanatti hoggaan duraan seerku kanatti oowwi. Oo, dhugi. Qaamni hundi kan sin gubate hogguu bishaan kana irra riitu. Qabbanuu takkaatu kana gubbaa gannaa seera. Rabbi isaa qabbaneessoo dhugi hoo kabi dhugi jaartii teetiin siin qala jettee halkan ta'u gubbaa dhaabbattu dhiisi hoo hoo dhugi Kamaaliif? Aboo bishaan dhugi dawaadha. Dawa. Dawaa shayitichi kee siirii si dalagee fi buqqana si godhu jiru sani. Dhugi. Siiriin isaa sirraa eeggatti. Fiti. Fiti. Hai. Hai. Haasa'e mee. Yaawati baarima duraanii sanii. Kam. Eh? Kam. Baarima duraanii sanii. Sanume. Eh? Sanuma. Kama reetichi kan nutti hime san. Yaa narraa dhiisi gaa naaf gaa. Sanuma. Naaf gaa narraa dhiisi yaa. Maal? Naaf gaa narraa dhiisi. Ciisa. Irratti naqin itti naqin. Rafi ati masin isa. Itti naqin itti naqin. Rafi hin jedhe. Qabbanti naa buutee jirti qabbanti. Rafi kama. Asin isa rafi. Firaan hin eegin. Sun tokko ni rafi. Bar qabbana takka akka naa bu'ee. Rafi rafi an sun tokko. Qabbana ajaa'ibaa takka naa bu'ee. Rafi. Rafi an sun tokko. Bar haayaa hin fuudhin hin fuudhin hin fuudhin sheeticha akka dafee naa haayaa. Jarri keenya dawaa qaba. Balaa isaanii. Balaa isaanii nuti waraqaa inni kiisha akka qabatee deemuunis dawaa wajji fuuna. Bismillah. Akkasi daawwattoota keenya. Boo Eh, akkam? Eh? Anee jette? Bar sheekaa sheeticha kiyyasaniin sheeticha kiyyasaniin si ta'e amma eegalumaa hin eegaan xiqqoo dhaabbadhe. Akkana baar ta'uu si harkana. Duraan jeesisanii baqadha. Duraan sheeticha kiyyasanii dhufeeyyeetiin gammachuu oggoon hirriibaa ka'u. Ni gammaddaa yoo ni dhufe. Isa ni baansee kaanne achitti afaan seene. Hayyee. Achitti hafan seene hunoo bakka illaa. Bara si hunda keetii yaa'u mana kee hunda dura dhaqee. Nama bira bilbila itti nama biraa bilbilu jira. Yaa nutti hin yaamin nama bira. Nama yaamuu hin deemu. Lala tokko hin yaamin nama tokko. Laa nama yaamuu hin deemu. Nama tokko hin yaamin. Nama yaamuu deemu maal jette? Nama tokko. Asii mana kee dhaqee maal jette? Mana kee hunda dhaqeetiin okkolaa osoo hin fayyin san dura. Mana kee hunda bira dhaqeetiin deemee hunoo waraanni hundi kana mooraa ta'e hunda akkatti eega. Mana kee maal godhu dhaqe? Eega kan yoo sheeytichi qiraan jee. Yoo nan qabame isaan qabame ittiin taa'anii waraqaa sanaas fudhadhu, waraqaa sikkira san fudhadhu, waraqaa sammarraa lamataa ni daleeyti. Ni daleeyti deemiiti. Achi dura dhaqi, achiin naanna'e kanatti ulaa san dura kottee naarra ejjetu, bakka ulaa gadi himatu dura darbi. Hoggoo kottee ulaa san irra ejjete isa qabdee fidda. Naan jeeti akkasitti deeme. Hoggaan dhaqoon waraan ijuma waraanaa sodaadhee. Sodaatee deeme. Sodaadhee hin deeme ijuma Ati waraanaa. baar kun obboleessa kee deemte. Yaa obboleessa kiyya ta'oo arrumaan arkee. Obboleessa kee deeme? Ee, arrumaan arkee. Dhiiftamu waan deemne ree. Na bira kuttee jaartii keetiin siin qala jechaa bulta. Maaltu maal ta'e sitti? Yaa ummi, ani akkuma inni na godhee hin beeku, ani akkuma jechi na godhee hin beeku. Maaltu godhe? Waan kanaa Amma sanii. sheetichi keessa duraa hidhame siin ajjeesa moo siin dhiisa? Yaa taajjeesuu laaftuudhaati. Taajjeesuu gabaabduu bakkuma san nan geessin. Bakka sana. Qabdee. Achiis sin geessu, siis hin ajjeesu, amma booda siis sirraan eegu. Jireenya kee yoo jiraatte hoo? Jireenya kee yoo jiraatte hoo? Jireenya kee jiraadhe amma booda. Kunoo amma booda jiraadhe. Laal miila kana dhaloo iteemi. Amma na bira jirtaami naatu ibsii kan. Ganaa yoo jireenyuma nama Oromoo tokko seene. Keetiin seeneemi. Kunoo sheetichi kiyya magaalaa sanarraa qabamee jira. Magaalaa sanarraa akka olii galatti qabamee taa'u jira. Hin ba'u ganaa. Hin ba'u. Eega inni damamee magaalaa nageen taane eegaa isa qabde. Duraanuu si birraa sodaanne. Nama biraa magaalaa sana keessa tokko sodaanne. Daqiiqa takka nun ba'an jee. Garuu hanga dalagannu kana isa firraa faffaachisinaa jee baar. Baar firraa faffaachisinaa jee. Kunoo laal. Ati imma jireenyi keenya guutuun dalagaan teenya dhaabbattee jirti. Ammallee dalagaa sana meettee dubbataasa? Dhaabbattee jirti. Dhaabbattee jirti. Jireenya nama Oromoo tokko numaa'u hin seenu narra booda. Ni seentaa jireenya? Hin seenu. Tamaam, baar firraa sin eegu. Baar sin barbaadu. Sin tokko. Dhageesse? Naamusa keetiin nagee keetiin jiraadhu, jaartii teetiif ilmaanis dhiisi. Hin tuqani caalmaa hin tuqani. Maa keessaa bahi, jireenya kee jiraadhu. Yaa ati waan natti ta'e isaa rabbitti dawaa sana waan inni godhee mana kanatti aarsan hundi maal sammuun tun hundi duraan akka na oowwiti. Hoggaan duraan maqaa kee tokkodhaan akkana sammuun tun hundi dabbitii bara amma qabbana takkaan naa bu'ee qabban. Sitti dabalu? Qabbana takkaan sukkana naa bu'ee. Sitti dabalu? Wayyaa ati eessuma itti bidde? Sitti dabalu? Eessuma itti bidde? Mana kiyyaa miti. Mana kiyyaa. Mana mana jirti tun. Hay dire eega mana kana galtee sana hunda biddee mana kana irraa gadi deemte. Mana fiddee mana kana. Sitti dabalu? Tanaan mana kana ol seenuu dadhabne illaa akka mana kana kaanii. Inni ol seenuu dadhabne. Akka mana kan gaafa kan gurbaan na barbaade dhufe sunitti ni beektaa mi? Kayya maal dhufta jeen sunitti maqaan dha'u kan ammas irratti. Maal dhufta yoo ta'e si barbaadanii kan jeen sunitti. Akkitti seenee barse mana kaan sana karaan banaadha, bishaan hunda alaa kan hunda rarrabee waa hunda dukkanne akkasit dhufnee bariyaa mana kee dhufne kana tanaaf illaa mana kee kana tanaaf seenuu dadhabne illaa. Mataa na qabsoo godhe dura. Mataa qullaa loo wiikira halkanii guyyaa wanni inni mana kana wallaloon maali jaartiinu muluu kaan wanni inni wallaloon maali. Ammoo Amma bar qabban takka naa bute, qabbana ajaa'iba kanaan naa beema, qabbana nagaya. Rafe yalla. Yalla rafe. Qabbana nagaya naa Tamam beema. rafe. Qabbanti sii buutee mi? Ee, qabbana. Rafe iyyee. Qabbana nagaya. Tamam rafe. Tanaan naa beema diyaa. Uffadhu rafe. Dawaa eessaa fidde dawaa tana? Uffadhu rafiin jee qaama dubbina wajjin har'a dhiisi rafe. Uffadhu bolatti. Rafe. Akkasii daawwattoota keenya, ajirii Rabbi irraa ijaabbanna. An dawaa kana maallaqa illee itti kafaleetiin fide, qarshii takka isallee hin gaafadhu. Buluukaa halkan sa'a 9 ableedhaan na gubbaa dhaabbataa jettee na bilbiltee, Rabbii nama biraan qabu nallee amanuu baattu, ati ilma dhiiraatii bakkuma takka na kottu, karaarraan jira, karaarraa na fuudhi naan jettee mana kiyya geessuu diddaaf isii fuudhee bakka biraa geessee achi dhiisee ganama kana waliin deemnee dawaa kana maallaqa kiyya kafalee fuudhee itti fide. Namichi isumattuu wallee waa dalagee waa dhamaasee onneechu jira. Namni ilmoo fiin hin qala, jaartii fiin hin qalan jiru yoo nama biraatiin duraan an qaba duraanii nu jira nu bira kutee mucaasaa tokkoomsaa kaasee jechaa waluun hin qala, jaartiin siin qala. Jechaa ooluun dubbii biraati jee wajji deemnee dawaa kana itti laali. Dawaa biraallee sittiin kannaafi boru deebi'ii fuudhiif naan jaani. Akkasii yoo tana taate itti finne yoo immoo ta biraa taate san Rabbiitu beeka. Allaahu aalami dawaa hafellee fuudheetiin fidaa fi isinii Rabbiitiini. Eeyoo wanni godhiin namicha san biraa isatti ka jiraattu taate Rabbi irraa hiikuun ja'a. Asumaan isinilleen du'aa'ii godhaafii Rabbi irraa hiiku ja'a. Nama hedduun arku jira Bahar sheekatti fidaa wallaana koomentii irra ka juullee hedduun arke tiyyaafis wanni sun gaafii natti taate sababa ani itti fidee ta tana alaa Rabbi qabdi yoo waa itti jiraatan Rabbi irraa hiiku nama hamtuu sirra dalage tola ooluuf keessatti kheyrii Rabbi irraa argatanii anilleen bifaan Rabbi irratti hizaabbadhuun ee Rabbiin yoo waa itti jiraatan irraa hiikuun jaa dawaa lamadallee deebi'eetiin fidaafi akkasii isinilleen du'aa'ii godhaafi yoo waa itti jiraatan Rabbi irraa hiiku yoo baalagummaa taate immoo baalagee akka baalagee firraa dhoorkanii insha Allah san waliinuu itti deebinee laalla akkanaan isiniin jaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Muluqaa kaameraa cufe deemeen.